Alifte ka gara matartu argite jiraajjan nama jaalatoo qabaat fira keetitti obboleen teetitti haadha abbaa kee qabda wanni karaa nama fuudhe karaa marannaan gan nama dhiifti digalee kanaafuu bona biraa sodaate natti himi obboleessi kee qaallee ta'e haa ta'u ilma dhiiraa xiqqeena qabdu wanni xiqqaa ta'e mataa inni ijjetanii waan barbaadde natti himi waan nama si ta'uu ta'e si ilaalee warraan kennaa Abboom jettiin teenya takka isaatiin dabarsitee meeqaa biyyaamanii waan isin taate naan galle meeqaa godinyaa si takka bilbilaaf jirti. Haloo sabboontu obboleettiitti agartee maal taatanii turtana dhufaa jirraa hayyee bar qalbiin nama deeqaata isaatiin deemee jira amma isaatiin halkanaa jira maal sila hayyee Bagai keluar dari kota. Sebenarnya jadi ini. Oke. Aku keluar dari kota lewat. Seperti itu. Jarang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sitina kami. Naga. Jirtani. Tam. Selamat ada. Baru sana kau lihat tu. Baru simbal sila. Patanoi kam tamu. Hah? Ina kami mal ta tani tu sila mal wal ta tani timmi. Wal suntur si jaga sakana. Kurang yuang dan tambe sila. Saya tidak beratan mungkin yang bersisa sama. Saati dabala tahu ya tu kam. Kurang sa dabala tahu. Mare bilbiten tu. Itu sahaja sana tidak ada yang naruh sama. Yara ko ngabo kasta. Naga qabdata kam fayan barumsa kam Wallahi barums barida. jabada barums jabada nama baratu hiba jabada barumsa ke sarati jabesi hal nama lati mana zamana kan lati nama baratu tu garga jabesi sibira jarwara katina timat wana lu sibira dawa Tashirafon. warri kenalle mbeta amara sani asal sani nagain itu kan waktu baru sampai itu kubiti kontu kunjuru insyaallah nyata nyate ragaru amat fetu bela kabat wajib dulu mainnya narakong waktu nyate waktu kalian sini mati lengkap nih jadi situ mati ala nih rio tuh jual tiko mana deh gini Ashigara kaya ujatnya. ayo rakong awalnya orang mata bela kabat kayak itu wajib berarti nilai cuma nyata. Ish. Abu sangi betul kena begini sampai. Hello. Ayo tu kami. Abu pada nama lu kasih ke farda so kan lu kan arga jadi. Saya terus biar ni. Kau tu kau jadi saya terus biar. Mana jira boleh ti kau tu kau rep tu te, nak tu nojet tu jurti. Nak thale jinjane kau jini. Tak kau jinah semua kot. Kau tak kau lah siapa yang lu berbada ya aki. Sumpah deh. Lah kau sekali kau waran. Hayya habibi aje na magari. Ako isa. Sitina. Bari dar hambela jole sahabat se akan lupa theo jero tati. Ayalla. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jirta. Jirtu. Micira mana lah? Ede micira. Shike. Anaru. Akam jirtan. Ayala. Selama akan badul. Mal banen jara. Micira badal. Tuka. Jirtan. Akam gawal te akam. Mal taballa. Sita era. Jirani dunia tun beta. Akam bas. Sirawari dikha. Akam sini. Ay micira. Akam mata de ko rabbi. Yo asli bilang customer jitu. Zabara kan uji se ne beta ni. Uji woi na kabate. Kana bade. Akam sini. Kana fakkan sama pano. Bayang ke sini. Ma sini jerul sini jirtan.
Micciirra maal isa jira jedhee silkiin kee dammoo narraa dhufa. Waa'ee wartuu kanatti dhiisime. Maal si dhabame si dhabame. Nama godhunyummaan beekni nama saahiba namni kun saahiba dhikkeedha. Har'a isumatu ashii qabanna yaadachiisee bakka micciirraa bira dhaqee nama baay'inaa rakkina rakkoo guddaa keessa wajjin tarree Abboo si akka inni malee agarsiise. gaadha guyyaan beektee micciirra. Akka ofiiti. malee jee bakka. Naga qabdan. Nagaa hin jirra. Saahiban ganti cufti nagaa. Nagaa wallaa aboo no amalee beekee. Eno amma ho'i deemuu fi hojii akkuma jira hojiin alhamdulillah homaa jira. Beekti sittiin ijoollee bishaan nyaata waa fi dhibee. Abboo obboleettii teetii mee akkana jalaasii qaatee. Obboleetti xiqqooti. Wallahi kunoo simantu manallee. Waan adda addaa jira walaa barannu. Edda obboleettii waliin jirta. Akkam sittina Nagaami. Boltuqaa jedhama akkamati. Sittinaan jedhama. Wanni micciirraa numa fakkaata nama muraadha maal mucattiisi. Ani dammoo ashii. Tanaan intala akiraati. Naqa. Maashaa. Isin akka ijaati kafoon nutti ulfaatti. Maa tokkotti si jalaa fageessaa godhu. Maal godhan dubartiin taphaataa baate? Maal micciirraan osoo jiru maal turre simbiriirraan barartu bakka micciirraan jiru. Kanaafuu karaa maaraatti hin tarin malee nama gaarii dhuftee sangaa masqalaan godhannu. Laa bareeda lakki abboo akkam ilaaltu fi nagaa maal? Dubartiin zamana kanaa maal? Jiruun akka beemaa. Jiruun alhamdulillah. Jiruun gaariidha alhamdulillah. Fayyaa qabna fayyaa nutti kenne. Caaltuun tanuma. Akkam ofiisin? Nagaa abboo. Maa akkamii sinirraa babbareedeera maa jira? Maal Faabuloo nyaatamu. siyaamee dhumne. Maal kaa babbaayitanii haati? Edaati obboleettii ta'e waliin taatee nu dagatte akkanatti. Maal isiillee barumsa tokko ol kan ol agarra. Guyyaa hin dhaarannaa. Kaan manaaf sinu isaati kan ol agarra. Obboleettii lakki Yoo sittiinaa nama ajaa'ibaa qabdaati jechuudha. Mee anaafati yookiin hin beekamu soddaa taanaa hin Cirra waan akkanaa kana maal? Fakkaanne. Haati saayiba kiyyaa godhi waan akka. Saayibummaa na durallee hin beektu maal micciirraani nama waliin nyaanne. Nama kanaa sitti ati seenaa baay'ee waliin dabarsini. Anama qeedheenumaa fi wanta adda hin taane rakkoon qabu tokkoma. Haa ta'u kaa namni wal gargaaree jechuun lakkoofsi kee yeroo baay'ee cufaadhaa beektee. namni wal Ka gargaaree. isii irraa fuudhee si yaa bilbilu. Isin lakkoofsumaan qabdu. Silkii karaa. Micciirraan eessaatti kenna waluun agarsiisa. Silkii horii binnee beekaa horii. Micciirraa. Sa'aatii kanaan illee bilbila nama Silkii akkuma sochii ootee duree irraa fuutee dogoggora qorta qabaleessite. Akkasumas silkii tonnaa jenne duratti hin geenne waa hundam jettiin. Barumsa irra jirti. Mee barumsa kana bakka naa geeffamu ijoolleen sa'aatii kanaan waan silkii babbarraan beekta barumsa illee addaan kutti. namni barateessa ga'e amma micciirraati illee akkasii. Laa namni barate namni keenya akkas jedhee duubatti lambise. Ka barate ka nyaate badeen badate Oromoon. Nuyi warri baranne kun akkana lafa bannee magaalaa keessa deemne. Rizqiin teeta isii ta'uu hin dandeettu ta'a isii ta'uu hin dandeettu. Rabbii waa fituu illee gadi. Haa ta'u baratanii nama sammuu waa beektuu fi sammuu hollaantuu tokkoo miti. Kanaafuu intala tana rabbii bakkaan ga'uu barbaanna. Waati qidee akkasii qabaatti yaada akkasii qabaatti. Kana hunda maali anasi himaaliisi booda hojjaasu nama hunda. Amma micciirraa haganuu si dubbisuuf hordofne kaawwa. Taa kaawwa buna shaayii jettanii fiddanii waliin tura waliin tura. Ashii kama giddiina sanna qabe bakkaan illee didawii deema. Orto kaate nama dharaatti rabbii. Mee maali ano soosii argadde si Waliin laafii oollee akka nu waliin bullee wajjin jabbeefu. taphannee namni arginu gaa'amu gaa'ee. Maal ammoo guyyaa biraa si deebina obboleettii si bira Manuma mee obeena micciirra ijaan arginee deebinaa jennee akkasitti si finne kaaboo. Abboo jettanii deemtee ariifatte kan. Laan deebina guyyaa Abboo biraa. aduu xiqqoo ta'etanii yatiilee warreen biroon farseenaa. Hin deebina amma shiqaa deemnu kaasaatii. Adeemnu fakkaati wannaan jedhin isaa. Ayyee rakkoon qabu inshaallah. Sittiin jabaadhu kaa badini silaa silkiin qabu. Silkiin binnaa fi suuta rakkoon qabu. Silkii wayii jiraachuun oolchu na bira. Badin kaa. Maa silkii sitti waa wasii kan jabu booda irratti. Micciirra. Orto kaatee bitee. Hin deemee kaa. Barachumaa dhabde akkamas. Hayyaa fi abbiyaan akkam jirra alhamdulillah akkamas. Abboo. Jirtaa micciirra. Sila booda turraa bareedeera maashaallah. Maal mana kee nama Maal fuuti moo? Maal fuudha nama?
Yoo natti fuutee si amma si malee fuudha. Maashaallah. Akkam sila hojii mootummaa argattu. Maal hojii mootummaa argatta? Akkam sanaa jettee abboo. Bakka jiraame biraadarii. Sirraa bareedeera baay'ee wallahi rabbi sirraa. Biraadarii illee Ameerikaa jiran beeytaami. Waan maraachi na ergaa maal. Maal akkana taate ajiba sirraa deemu. Maali yoo fuudhellee si mari'achuu barbaada. Akkam ofii. Nagaa. Fayyaan kee. Jirtaati. Jireenya fayyaan. Buleettiin tee'oo meetire. Mijattiin mana jirti mana ollaa dhaayite jedhe hin dhufti ijoollee achi barumsa. Kitaaba wayii mijattii takka irraa fudhatte achi dhaayite deebiti. Aboo michi irra buleettii ajaa'ibaa qabda. Mijattiin ijoollee daa'ima beekte. Sitti baanaan Hanga ijoollee daa'ima sabiyyeedha. Tanama hiriyyoo mitti yaafteellee badii naaka baasuun qabdu laal michi irra. Mijattiin amma kasilaa beeku wallaahi waan nama zamana namaan galu waan san kana. Maal tana na jala baasnaan hiriyyummaatti yaafteellee jirtu. Mijattiin hin geenne natti fakkaata. Maal anillee kama beektu sani amma Maal namni bakka kalee maal tachi ta'a rabbi tokkicha malee namni beeku. Maal oo michi irra Nama zamana kana bifa beeka malee. waa maraan si faana jiraanillee hin beekta waan jiru bakka waan jiru siin jedha. Michatti akkuma goote bakka hin jiraa mitirin. Sunni kaa midhaan bishaan Michatti dhugaa erga gaafa argeeti dhugaan michi irra buleetti teessee ubara booda maashaallah. Manaaleen baatu asii achi illee deemtu malee. Buleetti bareedduu qabda baal bareedinallee ajaa'ibaa dhaabaa. Macaa tokko dhiyoo kanaan hawaabura na tuqee deeme. Jammartee amma michi irra anarra namni sii taru jira. Suni hanga isin bakka feete geessu si eega isin eeggadhu nu jedhe. Laa. Anarra namni sii taru hin jiru. Walitti aannan macaa saabatee nama baay'ee nama lubbuu wal jaalan nama rakkina bal'ina hojii Dhiisi bakka saayibummaatti yaadda balleessuuti. Saaba sirri jaaladhu. Ani garuu isaan yaadhee waan mijattiin jiru beeku. Ana akka kootii akka yaada isiitti. Beenu ala si baasee fakkaa si godhii maal jedhaati amma deemu. Kaayime. Kaay akkanatti si afaan gogaa maalii gogaa sitti naasa'u. Qeelee namni jiru. Si jiisaa kaayime. Mijattiin yoo deebite. Kaayoo. Mana mana dhabde. Kaay ammaa deebita. Gara biraa kutti. Takka lama jettoon deebita. Kaala guyyaa biraa. Guyyaa biraa kun guyyaa biraa fakkaa jennee kaafteeriyaatti bakka gaarii. Akkasi beeku san irra nan jijjiiramaa hartaa bara. Laalaan jijjiiramne. Ani dhugaara hundaa'e waan tokko doonannaa jedhee nama osoo mullee. Anallee na beektaa wantuqaa saahiba kee osoo beektu waan hin taane naasayni amma erga didde ani bakka hin deema mijattii akkasuma godhatti waan jiru waan jiru waliin jenna. Kan yaada karaarra jirtu baroomsarra jirtu. Nama itti jajjaruutu hin jirru. Mijattii illee nama. Ati nyaachuun barbaaddu. Nyaachuun barbaaddu. Foon ofii nyaanne sareerraan dhoogganii jedhanii. Ana baalee miti haadhaallee miti garuu waati feete ana waan godhuun qabu garuu adoo barattee bakka keetti natti tola mijattiin tun. Awoo waan shaafii hawaasiin jedha waa baay'ee sharafa akka qabu. Laabi waan shaafii xiqqoodha isiinu boroo largina maal kaa irra deemna kan. Jabaaddu akkasii jedhe achiin socho'in. Maala booritu. Michi. Ashki. Halaga. Abbo. Maa saaki keetu wayii dhufee deemee maa biraaf ta'e saree. Inni faamaa negatee dhufeera. Inni faamaa. Naa bilbiloo jettu akka gaafa saniiti. Suuraan nama nagatee tana buutee isaa dhabe. Waan dhufee ture. Gada dhufee asii wajjin oollee. Aboo dhaqeen beeku naa. Shaayii bunaa jennee wajjin turre baay'ee wajjin asii deemne. Bakka baay'ee natti haasa'e inni. Akka naaf ta'inna jalaa fuudhuu dhabe malee. Akkamitti? Waan nama jalaa fuudhanii miti. Fayyaan kee akkamitti jireenya afiyyaa? Akkamitti? Abboo irraa babbareedeera maal sila? Aboo dhiisi kaa. Bakka seeta kana nu seesa bareechisuuf deemi ani leema. Bakka seeta kana nu seesa akka kana dhufnee kun akkanatti jireenya nu fitte yeroo nu ulfaatti maatii illee akkanatti wayitii nurraa safaree. Kanaaf jettee kun nama kun magaalaa jirra jettee sababa jettee barumsarra jirtu. Kun maatii guyyaa waan ergaa nu ergine kan cinqaa keessa irraa abboo. Aboo sitti naannoo isa deemte qoyi obboleettiin ta'e maali qoyi si maali jettu? Inni dhufti mana jirti fatooyii miidhaarti si nama. Aboo nama ajaa'ibaati bar nama gaarii si mabbaate bara aboo. Mijattii mu? Aboo maashaallah. Mijattii namni maali amallee bifa wal fakkaata malee amallee nama garagara. Sirriidha. Keessa nama beekanii fuula nama akka malee. Na akka namaa garuu caalifti keessi caaliftu sanii. Akkasii amma waa wayii yaade beektee amma micciirraa kiyya.
Ana mijattii tana barumsallee hin barsiisa waan ati barbaadde rakkoon takka hin jiru. Innaa bakka yaaduu yaade garuu beekte sitti mullee qaanfadhellee saalfadhellee beektee nama sodaachisaan beekta. Nama akkasii kabajullee hin qabu si kabajaa maal jedhaa bakka. Kabajamaa kun qabutti. Akkasii beektee yaaduu. Maal waan ta'uu ta'e uummata hin danda'amu uummata hin dandeenya. Waan hin danda'amne haa ta'uu hin jettu. Sirri. Kanaafuu rabbuu dhukkuba gabbusee dawaa jala buusee akkasii mijattii tana maa namni si kadhatee hin jiraa? Mijattii akka ilaalchaatti nama baay'eetu qalbiirra kaa'e. Ammoo maatiin mijattii tana hanga barumsa kana bakka hin geetteetti murtee waan xeetisee agarruutti jedhanii qidee akkasii kan qaban isaan. Garuu ilaalcha mijattii waan yaaddu keessa sii namni beeku hin jiru. Mijattii illee jal'ifte akkuma agartu sanii. Hin beekne nama zamanaa kana garaa isaan bartu beekte. Nama beektee maal yaadee ture beektee jiraa kiyya. Isiin barumsaa barattu rakkoon takka hin jiru bakka. Ani bakka beektee ofumaafiyyuu barbaadee ni jira. Barumsallee waan isiin barbaaddu hundan godha. Siillee waan ati barbaaddu hunda sii godha sii gate. Anamma isin akkana jedhan dabarsine. Isin akka tiyya gootu bichaa barbaadee beektee barumsallee haa barattu amma takka rakkoon hin jiru. Yaa rakkoon qabu ijoolleen zamana kanaa waan ati filatte kan deemne hin beekte. Waan qalbiin duuka fiigdu malee. Waan qalbii siin feetu malee. Ka isii garuu hin jiru ani amansiisuu mokkoraati. Atummaan bichaa ammas akka yaadu wanni guddaan sii beekte maaf ati obboleessa isiiti waan ta'eef waan ati jette hin dhageetti isii waan ta'eef ati bakka ishii akkuma bichaa mucaan sun nama gaariidha jaaladhu yoo ta'e bakka dhumatee barii miti. Ammas mijattiin daa'imummaa waan qabduuf waa'ee kanaa xiqqoo itti ulfaata. Suuta wannaa jedhan malee. Kanaafuu isin yoonna itti olii dhiyaattanii sikiilee argattee akkasitti suutaan malamaa itti xaggaatee akkasitti wannaa itti malee akkanatti atummaan bichaan jechuun wanni guddaa maal beekta atummaan bichaa rakkoon hin jiru naan jedhi bakka gara keetii rakkoo yoo hin jiraanne uummata akka rakkoo siinatu amansiisaa waan barbaadde yoo taasise uummati barbaadde sii taasise yoo barbaadde mana rakkoon qabu ilaala qabeetti mijatti mari'adheeti waan mijatti naan jette si deebisa nama beekte dhibbaan dhibbatti waan amanee akkana sin jedhu tokko hin jiru. Ayyee kaamee itti mari'adhu atillee wanni itti mari'adhu ulaan si amanallee uqaala si amanallee. Jettee nama si gurbaa tokko illee jira beektee tokko akka jedhan tokko. Wel saayiba kiyyasan abbootem kana nama itteetiniin mucaa duriyyee maraattu. Innillee jira innillee waa baay'ee taasise. Qalbii mijatti irratti deema. Anama maali beektaa? Anama maali beektaa? Waan isin fedhan daangesuu hin dandeenyu. Anama isinlee waan isin irratti hundoomneeti. Waan isin barbaadu. Jettee nama intala dhalaa takkitti kana qabnaa tamana nu jirtu leesii takkittiidha. Fedhii isirra hundoomne waan isin jaalatte. Nu wanni goonu dhiise jechuun hin dandeenye. Maali fedhii isii eeguuf malee barumsa kanallee akkas soonee bakkaan gahuuf barbaadna. Isin lakki nama kanatti naa ta'e yoo jette ala wasaalee. Ayyee akkasii ati bakka atummaan bichaa nama taani waan ammoo ofiitu itti dhiyaadhuuti itti tuttuqii silkiillee qabdu akkasitti sii galaafi. Bakka anaa galee dhiisee hanqaraa sima bakka akkamasii wannaa jedhama. Akkas nagaa ofeetti gandi nagaa. Maatii wanni marti nagaa akkasii amma mana wayii ijaaruutu jira beekte. Eessatti ijaaraartu? Adaamaarra ijaaruutu jira. Akka isa geesseetiin yoo jedhe amma dammoo waan biraa wannaa jedha. Kanaafuu bakka wanni guddaan sima bicha. Obboleessi keessanii achuma jiran isaan? Achuma jiran isaanii. Quba isin bilbila? Maal bilbila dhiisi kun yaa dhiisi. An kana wannaa yoo jedhu ani ofii qaba kiyyayyuu nagaa maal isarraa godhatteeti. Nagaa qaba akkasitti. Kanaaf bakka akkasitti amma ariifadha iddoo deemuudhaaf ishee. Abboota bunaa afaan qullaa guyyaa takkitti shaalaan isheenaa. Shaayii jettiin ijaa. Bunaa fi shaayii sabtii dhufu kana boqonnaa qabdi. Akkasitti gurbaan sun ammoo deddeebi'aa beektaa yeroo baay'ee. Abboo kana rabbii jee waan jettuun situ beeka kana si caalan beeku. Mijattiillee wajjin itti olii dhiyaatanii wajjin haasanii beekta. Hin beekne kaa garuu akkasitti. Ati badimmee maraafu. Anillee qalbii si mana feeti. Gurbaan xiqqoon jarjaraa beekta. Hin jarjara. Hin jarjaraa ijoollee durii ijoollee nama magaalaalee waalee fufuudhaan fakkaate. Isi waa baay'ee baay'ee. Kanaaf akkasitti. Mijattii takkitti akka waa dhalaan addunyaa kanarra jirree asitti yaatiin ijoollee mijattii tanaa hin gurguradha. Maatii kanatti illee himu. Wallaahi barumsa isin nu barattu faayidaa tokko nu hin qabu. Nama gurbaan altuqaa jedha sun nama gaarii durii mooyyaa. Namtichi kun haftaa jedha ofii waa takka irraa hin baane. Gogaa. Maala kanatti mijattii fuudhee warata.
Isma gurgura turiyee waa hunda beekti tarakkinnas jireenyas waa hunda namaa beekti. Kun nama dunyaa jala fiigaa dunyaa argee jira. Yaa tuqaa sanitti gurguradhu malee naan taane amma godhe waan hojirraa godhe xabbashee jira baay'ee tokko beektu. Inni haa dhufu amma isaanis malamaan fadhee kaan itti sossobeetuma wantu qakkennaa. Sittin dhuftee? Dhufee waan. Akkam baatu sila? Maal turte waan aan jettaa? Maal sa'aatii meeqa baate yaa akka warra gisee mara bilbilee na gaafataan jettiin eessa itti nu kennan eessa itti narra bilbilanii ollaa kitaaba wayii jettii obboleetti goddanyaa sirraa fudhachuu jedheena. Akkasuma. Ammallee ijoolleen gaddaa sun ol kuttee dhuftee beektaa? Maal jechuudha? Dura ol tuqaasantu dhufe itti aanee kun dhufe. Oma kee haasoftu ijoolleen haasoo wajjin qabdaati. Waan asii jiru dhageessaa? Waan asii jiru dhageessaa? Dhageessaa mi? Hin dhaga'ee. Ijoollee suddii dhachuu ijoollee armalee ijoollee duriyyeeti ijoollee baraddaa qabdi. Ayyee. Ijoollee baraddaa dhamaatee cimatti Jaalatamaa moo? kun haftaa yookiin jira kun duriyyee sanuun qabu. Naftaanii sababa. Haala ani ilaalee nama sii ta'u Naftaanii. nama sii ta'u nama bareeda nama gaarii nama bifa laalinatti nama si horatu nama boruuf sii ta'u ati ijoollee firiitii harakaat astaayilii ilaaltee olii qilee buutee booda ansitti mee jira laa ana naan beetaa ana mahanaatu harka sirra qabale warri guyyaa ganama galgala waan isiirra ooltu waan isiirra bultu nutti midhaan jedhan kanaafuu an mari'adhee wallaalee ijoollee san keessaa yoo ta'e nama biraa yoo ta'e nama ati jaalatu si tokko wajjin naasanii anatu addaan baasisitti hundi isaanii Waan jaalladhu. callisi sireessi ta'iti dubbisiiti wajjin shafaaxine wajjin haasaan dheeresiti gurraa kun silaa bakkumatti si argu suqa Eenyuuni? inni ishqaa jedha tokko bakkumatti si argu Ishqaan naftaanii eegdan bareedan. Aftaamiin maal aftaamiin bari maqaan maal godha hoo waan nama gadi hin dhiisin amma durbaan si jaalate waan meeqa si fide ani sababa kee jedhee na gabbaruu qabu mana kana nurraa kaffalee waan kitaaba si bitee telefoona si bitee waan meeqa jira namni nama jaalatu lubbuu kiyya waliin namaa kenna ani ammoo qalbiin kana fuute duricha sani beekta isa tulluqaa jedhamsa inni nama gaarii hin gadda dhufee hojii meeqa nuu kenne hin beektaatu kanaafuu akkasitti hundaafuu nama gaarii wajjii fi miti hin beekama namni akkanaa nama horata ijoollee miskiina waan qabatu waan siduu waan qabatu amma gaaftaan dunyaa duukaa fi faayidaa qabu Gaaftaan sanaa. kanaafuu ati sanuu ta'e kanaa ta'e haga nu waan hin jirutti nama tokko wajjin naasa laafsitti meerara ida qaalii kiyya dhaquu baannaan ija kee balleessa ija oduu ati jirtu laa jiraa si liqimsi si galaami kanaafuu hin dhufte ammayyuu fi hin dhufte beektu gaafsa agarteetti kun iji laman agartu bakka manatti mookee na yaafatte sirki wayii isaanii too dhugaatti jaalatte kun sirki wayii biti jedhani akkas bakka an deebi'a buna waan nyaannu nu jedhu dhufa gabbayee dhufaan gar dhaqee Ishiin jedhamee. Eenyu seenaamee? Akkam nagmaami. Nagaa. Deestii yeroo jiru adda. Eenyu fa'aa booda akkamii? Daawoo akkam barsi arga jedhee yaadne bari mana jiruuni. Lakkii gadi ba'een dhufa. Aboo kaawaa maashaallah dhaka guyyaa gammachuu dhaka guyyaa gaarii bari yoo eessuma si arga si arga osuma jedheetini waa'ee makan kee yaadu hadda akkuma tasaa kunoo si arge kaawaa maashaallah baay'ee tokko namatti tola ka akkamii ati jiruun maal fakkaatti mee jiruun maal fakkaatti mee maal jedhe haasii kaan maal taati maali wannaan jedhini taati inaariin wannaan jedhini kolfan baay'isini Akkanaaf kolfa. akkamni barumsa maal fakkaata barumsa irra jirtaa Barumsa irra jira. amma bakka barumsallee bakka mana barbaadde si galchee ka barbaadde keessa baata ka aboo mucammaan kun dhufee kun Micciirra. Iddee ashika. Maala si gootaa'u? aboo wannaa Ani akkam sitti na. Jirta. Mee akkana si ga'u? aboo goggara naan taa'e Maala si ta'a? laasi bakki bakki jiru Buleetti ta'e laala. laasi buleetti lakkaa Inde bulee akka buleetti xiyyaatti ilaalaa mi'a. akkas taanaan bareeda jedhe Sittiin akkam?
Micciirraano. Micciirraani waan tuuta. Ashiqa maal gootare seet. Abboo bara akkana dhufeetiin as dubbisa jedhee isi maa bakka micciirraa dubbisa jedhee asiin sitti yeetan argee bakka isii beektee biraa deem namaan godhuun beektaa meeqatti. Maal osoo inni dhufe waan biraa siin jedha akkam kophaa mana namaa dhufta. Akka isaa rakkoon hin jiru godhi isa waliin fitannee jira. Maal fixattaa hoo micciirraa nama akkasiitii miti. Laati akkamii sitti ati mucaa birrii yoo marii taasifti wannaan deeniiti nama dalagaati. Akkamii ati fi nagumaami. Nagaa wallahi akkamii sin jiru. Silkii hin qabdu naan jedhee ture iyyuu Micciirraan sitti kaa'atama maal waan akkanaa kophaa akkamii mana teettaa sittiinaa. Silkii hin qabdu naan jedhee ture abboo rabbi jedhi ati uummata akka illee wannaan jedhi. Silkii maaliin binnaa fi bitaa fi anu. Maal bitaa kun. Silkii akkamitti sii kenna sittiina. Addisii yaa. Micciirraan osoo si argeessaa fuute siin jedhaa barsee ajjeesa. Silkii kanaa miti ganaa wuu barbaadde sii ta'a rakkoon takka hin jiru. Ati hin shawwadamin laal obboleettii jedha. Hin shawwadamin dhiisi. Maal sii godha silkii? Silkiin argite. Silkii birrii kuma tokko maal itti goota? Silkii kun jechuudha. Waan kuma kudhan jechuun abbarreeffamuu silkiin kuma kudhan yoo takka waan jedhe. Ashiqa ati dunyaa bilaashaatti badee margitee ganna itaate. Abboo rabbii ati immoo telefoon maal itti goota? Nama micciirraa nama sirraa fuudhee. Obboleessa kiyyaa fi bilbila. Maal goota kan nama sirraa gurgura? Micciirra himiti jechuudha. Wannaa deemee kana ijoollee waan takkama sooftii malee waan sooftii makiisiin fuutamu. Ati dunyaadhaan waan argatanii bar dunyaan waa miti. Ani namaaf jireenya nama karaa dhugaatii malee waan biraa yaadeetiin. Dunyaa bilbila kana silkii kun adeemnu amma Isi yaadeeti bar. adeemnu bakka maali. been oliin deemna maal akka mana namaa ta'e. Laa takka. Micciirraan osoo dhufe maal siin jedhe. Laa micciirraa maal jedhama. Sittiinaati waan akkanaa jalqabde abboo Sallee homaa akkanaatti micciirraa. La. Micciirraan balaa si buusa akka amma akka isaa waliin hin barbaadu. Ana maadeemu jedhi akka kun mucaa kana mucaa Kai. dhufaa bakka. Dunyaan ta'e dunyaa bilaashaati maqi saara. Abboomi nama miidhanyaa nama akkamii mee maal dhufte amma? Hello Ashika. Oh jirta Ashika maal taate oo si eegaaraa miti. Awoo karamarra jira dafi mi'a gammachuu ajaa'ibaa qabaayyu. Dafi. Yes. Adi nagaafattee sittaa mitiirra awoo. Pet nyaadhi bakka. Anuma haraama irratti du'a malee. Dhiisuma. Abboo qo'ati maali? Ashika arraa'uu gammachuu qaba awoo findishaa awoo kun olaal ka sittiinaan adii gidgootee nagaafatte awoo nama awoo harka galfadhe sinama haraama. akkam na nama osoo argitu moo laal kuno kasiiti laal kun adii argite laal Silaa kennee fi moo? akkam maal goota haruma kenni siin jedhee bar atamma irraa dhaabachuu bicha carraa natti qabu. Si gaafatti ofii akkamii si gaafatti? Akkam nan gaafanne bara namni dunyaa miti kalaal obboleessoo shamarree yeroo ammaa dunyaa namaa namaan gootu namni bifa namaa haala namaa amala namaa laalala ol tuqaa jechuun tuqaa malee naman tuqaa safara kiyya bilee fi uummata na gaafata. isii bira geette ija kiyyaan dhufte Ashiqaalaan ija kiyya anaafsi waliin dhiif safara isiillee gahin dunyaa kee dunyaa bilaasha ati qabeenyaan akkamiin nama argachuu deemu. Jaalala moo qabeenya tara kana beekuu qabdu. Akkamii akkana. Kunoo laal silkii kennin osoo jedhu keetumaan feesbuuka banadhee isaan feesbuukii ana argiti kaane ndee poost godhaan yeroo roodhaan feesbuuka irra na argatte adii na gaafatte kalas anaa fi micciirraan ndee oltuqaa eenyu tolla feesbuuka irra taate dachee irra taate atamma qabeenya kee namani anamma jireenya namaati oltuqaa nama gammadime. Anaaf sillee isii biraa kan ga'e. Bas anamma micciirraallee anam micciirraa walii gallee jirra. Micciirraa waliin fixee jira. Micciirraa walii galtanii? Maal qaata fixee jira? Maal godhu? Kana akkasitti amma beenu gara ajaa kennaa deemna. Ati bar bakka amma anas waliin deema. Tas maal goota carraa keessa? Kalas amma achi sittiin antii jechuu.
eegalte wayinaan gurbattiin tun akkanatti nasoo kee jechuudha michiirraa narra dalagee jechuudha akkamittiin jettii wannaan jettii yomna barbaadu akkamitti gara mucaa kanaa deebisu kana mucaa deebisu halo michiirraa eesi jettaa masi barbaada amma kana ta'aa jiru eesi Ini achi jiraafatu gadi deemu amma kan si barbaada Abo achi maal sira maali? Maal dubbistaa booliis? Maal achi koo nama akkamitti akka maal biyyi yaadde maal taate sira zarafamoo? Ati maali koo ati nama akkamitti? Obboleettii dandeettii akkasii waamee qoriin dubbanne waamee qoriin haasofne ati mucaa ottuu baay'een wanna faayidaan qabnitti akkamitti isa dubbatta koo? Maal haasaa argasin? Kun dhugama siin jechuun jira kun onnee. Maal? Aboo ishee waan taane akkamitti ani waan san guutuu sii ta'ee sii dhaallee akkas ta'ee akkamitti ati mucaa faayidaan qabne kanatti itti deebiste koo kun onni mataan isaa isii laala maal jiraata? Silkii ambitee filaa silkii kiyyaan fireendii gaafatte akkanasii geddoo namaa irraati akkanasii. Laa maal jiraata? Silkii ambiteeni Facebookidhaan wal jala jiru jirti barreessuu fi jirti. Waltuqaa wajjin ofii isaati akka waltuqaa maal godhe? Ofii isaati naa barreessi akkanatti micciirraan illee si baane jechuudha. Micciirraan illee kun gara kee dubbatee jira waan takka dharraarraa naa godhee micciirraan illee waan feete godhi naan jedhee teeti bakka naan jedhee jira. Naan jedhee irratti lafa dhiitaa ture kaleessa guyyaa akkana. Kanaafuu ati maal godhi naan jedhee? Ati akkamitti maaliif akkana daldee gara isaa deebisuu dandeenya? Maal abbaan moo haadhaan gara isaa deebisu? Waan mijattii fete waa tokko godhuu hin danda'u. Agaruu quban qabu. Irraallee beeku. Irraan beeku quban qabu waliin hariiroo qabanii kun wayyaanu hin dhageenne naayyuu dhageettiin kun amma. Teeti naan jetteedhaan jiru inni. Abboo na amantaa. Ani amma sirraa dhagaa jira. Wannummaa kanaayyuu. Dhugaa siin jedha micciirraa garuu waan dhamnaati dhugaa siin jedhaani garuu. Anonni tol'amnullee jiru. Wanni itti naafotullee jiru. Wanni itti naafaraatullee jiru. Waamee kasii godhe. Waamee kasii ta'e isaa. Maali? Oo gara dhugaa dubbanne gurbaa dhugaa jira sun eeggata dhufee mana kaayee dhufitee wajjin haasofnee. Jala galee itti daa'im itti mataa isii nyaate nyaama isaa kana qaba. Erkee ofa baasuuf silaasa isheen kaasu dhabde. Hello. Hello. Dubbatu sira. Sira mataan dalagu nama rakkaatu nama caqasu. Hello. Amma sai egaa koota amma sa'a kana sitti tajama. Bakka hin gaddannutti dhufsisan jira laa. Koota. Amma tana laa daqiiqaa 5 keessatti. Hayyee. Abboo nama akkana argee beeku nama akkanaa hin jiru. Durii lubbuu qabdu jira. Micciirraa. Akamat jirtaao akamet Abboo akkamitti? nagaa Akkam jirtaao jirta? sittiinaan akkam Akkasuma jirti. nagaa Bareeda jirti. awoo sittiinaan feesbuukaa jalabaa qabdi bakka bara haasaa finne irraa akkuma siin jedhee maaliif feesbuuka kun adiillee na gaafatteerti Bana akkasii jabaa silkii qabdu mijattiin? maal silkiin qabdu gowwaa sun itti kennee biraan Yoom? waan qabu muluu achi fixaara Maa boqqoo qabu kaan sila yoom feesbuuka baratte silkii kulo argatte? adii olii qabna atamma waan Ana dhoysiti bara. na dhagaye na beeytaami Maal? na beeytaami Si kaa'ee? tuqaa na beeytaami Waltuqaa ta'uu kisi beekaa. bas waan biraa wanni gootu akka hin jiraanne mucattii harka kiyyaa akka hin baafne ani waan jiruun Ati waan rufin bulchituu qabdu. akkam ani na beeytaami maa Durii na beeytaami namni bartuma kee amma booda dhageette Abboo laala. na beeytaami Wanni naa soraata. Wanni naa soraata tokko jiru. mucattii namni tokko akka bira hin geenye Amijattiin mucaa ishqaa isaan wanni biraa wanni siin jedhu Namticha ishqaa isaan haftaa isaan beekamu. sanillee yoo ta'e ana turraa dhaabaa Ishqaa haftaa isaan beekamu. Eegga dalaal qarshii 2,000 naa kenni. 2,000 miti nama doolaara 2,000 nama sii kennuu danda'u. 2,000 naa kenni. Si duuba jira waa hunda Akka alaanaa si Ala gadi daas biraaraatu kana dha. Bakka jira namticha baay'ee baay'ee dhagaye miti. Qabeenya illee qabaa. Sana irratti alaan na beektaa miti. Micciirraan illee si beekaati illee na beektaa mi. Isa anatu dhaab. Yoo barbaade. Ayyaa akka taana rakkoon qabu. Sana natu sirraa dhaaba. Eeggata dhufee beekta waa hunda. Illa dhagaye. Namni tokko sitti qofaa natu sirraa jira naa jedhe.
san anatu sirraa Atamoo akkana silaa. yoo barbaade isa Sarara si sodaataa dhabeete. ansi waraanaa isi kan mucatti ati naa galchuu qabda ati mucatti illee gara kiyya deebi waan barbaachise Maatti mee gara mucatti mee gara. sibira jira waan barbaachise. sibira jira Sittiin akkamitti? Nagaa ta'e. Jirta akkam? Fayyuma. Sila maali ati wanni ati dalaytu sun maali? Maal dalagaa? Maa ijoollee hambaa kun ooftee ijoolleen hambaa waraanu nan aanee sittiin gara gara. Maal wayi walitti toobeen? Gurbaan kun silkii sii bite. Kaan adii goote. Sirkiis. Akkana hunda quba qaba silkii naa kenne jettee natti himteerta. Sirkiis yoo waan sii kenne irraa fudhinaan jettee. Tanaan dura maal si jedha natti himii waa hundaa si jedha. Kun gurbaan kalee anaa nagaa deemaa jiru kanan naqamee na hodhu giddi mana natti yaa'ee narraa baase. Duriyyee hambaa. Asirkii irraa. Duriyyee ufuun beekne. Asirkii irraa fudhamanii maal godhe olee oofiree? Kaanoo maal goota adii gaafattire. Ani gaafanne bu'aa dhamaayi. Ka adii itti gaafatin dhufiin akkana ol dhufee nama kun akka. Ammees kumamaan beekuman hun beeku ilaalaa. Harammaa ilaallaa ijoollee nutti bilbilee. Kijiba keetii kajaraatii immoo irra ilaallaa ishee. Rakkoon qabu amma ilaallaa. Warri barumsaas ergate malee atoo dalloon ba'aa olii gadaa ofuufi miti. Hello. Aishka. Amma ati walumatti ol tuqaallee yaa miti. Amma goota sa'a kanatti. Sinitti ajama hajaa daruurii. Dafa amman turin haala bakkuma eeggaddaa sanitti himna. Hayyeesh. Hayyeen irraan turin haa dara. Okay. Bilbilee raamu. Situ kijibaa jara kijibaa amma dhugaan jirtin baati. Atillee akkam haasutu kana jara irratti naasutu. Odalloo nan baalee waan natti hajabitee na naannesitu hin gaafane seeratti madha'oo. Ati jaraawwan maasota sirbii fudhadhaaman sigees. Akka maaltu nan kenni? Maa kennan? Ati meeqa yaa haasofsiiftu? Kuunillee walii gallee findhee adii na gaafattee na wajjin haasa'atte. Godhama qabeenyi jiru maraayyuu waan qabu gimmaa inni jiruuti yaa isii malee hin jiru jedha. Ati kam qabatte? Asirkii nyaatan. Kanaafuu rakkoon qabu ammaa. Seenaa hennu. maal ta'e laata Jijjiiraa waa sirkuwaa aboo maal taate godha. Abboon maaltu na dhukka hojii keessattuu nama dhukkubsaa. Hojii Oh, mitiira. ijoollee jettanii haa. habiibi akkam jirtaa hoo sittina akkam jirtaa nagaa maal bilbilan kaastu waan Taa'ame. Abboo maali godha maami waan ta'e akkanatti qooyi. Sagaleen keessatti hin jiru bara. Maaltu badee waan badee jira? Maali namuma kan nama zamana kanaaf beektaa bakka tokko hin taa'u. Beektee namni kun kun jechuun oolu. Ani si kabajaa akka obboleessaatti si ilaalaa akka waa hundaatti si ilaalaa. Rakkina bal'ina hojii dabarsine. Intalattii sanaa kun warri haa barattu jedhee magaalaa galchanii kun silkiillee silkii yoo barattee barumsa addaa guutii silkii akka hin qabne silkii bakka isiin fuuteen beekamu. Dhoositee silkii taasisaa akka arge eessu kenneenna ishqanna kenneen. Sababni maas kenneen maal innaan jaaladhaa jette. Kun amma tokko saabni kee hin beektan waltu gaa kan jedhan san. Engadda karan na qabee asi silkii nama ati nama biraatii kennitee na walii galtee qabeenya na duyyaatti jedhaani asitti taree walii qojjedhu narraa nyaattee kun namticha baaftaa jedha sanii kennitee silkii bitee fi silkii naa biteettee akkana natti himte naan jedha garuu aadii na gaafattee oduu natti himuu baattee na dhoositee jirtaa akkuma qabu silkii bitamuu fi aadii ol gaafachuu fi kuna hojii keessa immoo maali jira. Ammas bira dhugaa dubbanne bilbila bitee fi jiraani akkuma siin jedhe sanis jira dubbiin beektee. Amma inni dammoo maaliidhaan silkii hambitee deemtee sinaan fireendi gaafattee kunoo feesbuukaan isii wajjinaa sunnetti iyya taatee jirti hadharraa karamisiin baateen baay'inaan jedhe kunoo. Abboo gurbaan kun naannoo maal jedhe beektaa? Isii walii galleerra findhee jirraa haga beellama dirasii guyyaa ol agarru dirasii walii qaxarra jirraa. Sillee namticha sanillee sillee lubbuu si baasu naan jedhe kana dirasii irraan gahe. Ayyee ati ani si magaafadhu mee wama jirtu. Kanaafuu ati sittina ati namticha kana wajjin haasaa qabdu moo isa kana wajjin haasaa qabdu? Jara lamaan iyyuu haasaa qabu. Silkiin eessaa dhufere? Silkii naa kenneen naa. Akkam maal jedhee si kenne gisee si kennu kana maal jedhee si kenne? Fudhadhu naan jedhee naa. Akkanuma fudhadhu isin jedhe akkanumatti akkanuma sababa wayii malee namni nama kennaa silkii?
An jechuun ni garuu waan raayyaa danda'a an silkuma gama. Maali hojii suuta maali si bilbilee gisee hojii suuta maali sin jedhe. Jechuun. Ayyee sadii silkii si kenninis kanoo maali gaafate Facebook. Facebook isaan kun ganama galera naa barreessiti suuraa na ergiti bakka waan jiru hunda hojii suunnee fidhee jirra. Walii galee fidhe jedha. Hundummaan ati walii galte hundi ati fidhe maali jedhamee akka inni haasoo sana taasisa kun ol bira jira inni illee dhufee jira ati illee as jirta. Mee akkasitti himamu. Baasi abboo ati damee miiseejii sana baasi hunda yoo as qabu. Natti haasoftee jirti anamma wanni jedhu atillee dunyaa kiyya nyaattee isa dabarsitee silkii irraa fudhachiisa. An silkii dinqata. Ani waan jiru narraa nyaatteerta ani amma sillee si dhiisu. Ati silkii walii barreessee jirta. Sittii naallee naa barreessiti. Kunoo aadiillee na gaafatteerti. Kunoo aadii kunoo na gaafatti kunoo maqaan kee sittii naadii kanaafuu. Dinqata osoo akkas boggodhuutiin aadii gaafa. Kanaafuu kunoo dubbiin dhugaadha. Ammarraa ashiqaan akka safara siillee hin geenne inni ga'e taanaan micciirra anamma lubbuu si Atamma inni filatta ishii. Anamma sitti beeku tanuma bakka wanna siin jedhu. Silaa amma Dhugaa miti. Kanallee qaasita. Asirkii irraa fuute kaanallee galte. Amma ati akkam si hagoon akkam ani waan akkasi gaafadha mijeera. Akkam silkii ambitee fi akkamitti fireendii gaafattee isa wajjin barreeffama akkanatti barreessu. Barsanuu gaafataadha odoo waliin ofuu jette namni kun odoo waliin akkam silkiin adii nama gadu ittuma yaadaniitti malee. Ayyaan silkii masaatiin barbaadu jira lamanii hin barbaadu. Kajet Akkamitti qaraamu? Akkamitti hin barbaanne ani dunyaan kiyyallee maal namaa miti. Micciirra si walii galee jira. Ati immoo dhagaye lubbuu keetirra lubbuu si baasa laa. Abboo mijattii yaadan qabdu laal. Waa yaada si Mijattii yaadan beekaa si qabdu. beekaa. Ankara Si waan beekaa kana bakka naani si mari beekaa. annee waan kana naani mari annee Si beekaa. amma odoo warri Abboo dhagaye otti bakka mijattii waan dhagaye. takkaatillee wanni. Biyya rakkoon qabu. Mijattii warri ajjeesa. Ana soomnaan deemi isin sadiin asirra shubbitii walirra fituu danda'a. Garuu dhiisi bakka. Atillee barumsa kee deemitiin hin baradhu. Atillee si'i badaan bobbaleessi si'i baalagee. Ati akkamitti birrii irraa nyaata ati obboleettii teetiif jetteetiin akkamitti birrii isaarraa fudhatta. Namti jinaas fa'a. Anallee akkamitti anayyuu waan takka rakkoon hin jiru isii bichaa walii galii naan jette itti na oofte. Ani osoo si gaafachuu baadhe silaa duraanumaan xumurama. Isiin abbaa barbaaddoo naa jettu kanaaf. Anamma ilaa shiqaa dhageetta ani siillee aga jiruu kiyyaan dhiisu. Micciirra hiriyyummaan xiyyaafte tana si ajjeesa. Akka qabu geesseera. Ayyee rakkoon qabu bakka argannatti ati Ruuis aga Ati danda'a. waan takka yaaliin. Ani kanaafillee deebisee dheeresitti naaf. Ani silkiillee akkanaa si kenne jaalalaaf siin kennine Si olaamaa. silkiillee akkanaa siin kennine kanaaf abbaa barbaadde jaaladhu yoo barumsa barbaadde ani kana wannummaan oltu qaalleen ofumaa tuttuqama wanni inni si godhu jiru. Anas irraa qabatan. Waliin si geetu nama